warra arabaatu hanga jiinni kee guutamu jiinni waa xiqqoo hafe hin baatu jaanii dhorkanii mana arabaa jechuun ni beektanii namu guyyaan hin dhumin siin gaddiisanii akkasitti wal taanee wal mari'annee ammaa fi ijoollee fuudhaa galchaa jettee yeroo jiin dhume immoo dhiirtii mana deebisu ta'an rakkoo cimtullee isaan jidduu hin jirtu waamu. Ammoo booda yoo YouTube dhiiste malee hin galuu sanu. Laa san waa'ee kanallee hin dubbanne garuma uffannaan tokko tokko isii bira ni jirti. Ati layyaanis dhufu jirti jetti fatiyaani yoo fayyadu fatiyaani ana jajjabeessuudhaaf jetti. Laa jajjabeessa nuti ani waa aadaa daawwattootaaf seenetti hin jiraan ni beektaa. Daawwattoonnis haadha manaa yaaddoo galchaa jechuu jiranii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaanel keenyaa jirra jirtu nageenya keessan badhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkam nagaa qabdanii fayyaa qabdanii jirtani. Daawwattoota hordoftoota. Gaafa daftayya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Kunuu baabaa keenya biratti dhufnee jirraaji. Kunooti gaa ijoolleenlee gammachuu waan hedduu gammaddee baga jiraattan jecha kunooti gaa irraan tana gammachuu ajaa'ibaa isin deebinee jirra. Maali yoo jettan kunoo ijoollee yaaddoo wajjin isin dhiyaannee jirra. Irraan tana saadaa bakkee hojii sii dhaqeetiin ilmaan biraa fideen dhufe anaaf yaaddoo walumaan dha'inii ani akkasitti yeroo saniif bilbilaatu narra dhaabbatee shaanaa narra dhaamee bilbila yaaddoo qabadheetin mana arabaa naa seenee dhalaa seenaa dhiirti seenuun dhorkaadha. Yeroo namaa bilbilee bilbima keetti naannaatu harkaa qabaame bilbilaan sa'aadaan na harkaa fuutee dubbistee nama sanfatee illee beekuwaan daawwattoota keessa ta'uu bilbila dhalaati ani gaa jaarsaaf jaartii jirtu seenuu hin danda'u na harkaa fuutee bilbilli isin sagaluma dhalaa dhageenya na harkaa fuutee gabaabdu. Garuu hin beeku ani duraanillee qabaattu beeku hin hafaatana wajjii haasawaanii waan hundaa isaan waan waljaanillee quban qabuwaan. Egas naa hin beeku bilbilli anaatu dubbisee dhalaatu dawwali naan jette daawwattoota garuu hanga wayyaa nama waa'ee keessan cinqamee bilbiluu jiru waan biraa miti saniifuu inshaallah rakkoon qabuutun akkas tolseenii saadaa wajjii waan takka takka wal mari'anneetiin ilmaan biraa fidee dhufee. Kunoo walumaanu mana deebinee jirra. Daayireektuma si kennite eekol seente. Ani barra si nimne malee kales biraan oole. Arras immoo wajjin hin deebi'e malee kales hojii haasa'een ture. Arra immoo gizeetti deebi'u kales waa hedduu haasa'anii jirra. Maaliif yoo jette ijoolleen barnootasis asuma bakkeetti barattu bakkee quraanillee itti qaraatu namtichi sheektichi isaan qaraasisu mana dhufee qaraasisa. Kana wanta saadaan ni beeyti. Ni beeyti saniifuu ijoollee sanas barnootarraa hambisuus hin barbaaddu. Saniif jecha ayyamtee fuudhi galchi niin galana jettee akkasitti amantee ijoollee naa kennite. Bareedaa gootee ani duraan ijoolleen barumsa dakuttee jeetii yaadu ture. Barumsa dakuttee isinis haadhaa barnii yaaddee hanganallee ni beeyti. Fakkeenyaaf akkuma ijoollee asitti irraa qabee isillee ilaalchisuu dhoorkisanitti. Hammeenya sanillee hin qabdu gizee ilaalu hammeenya sanii hin qabdu garuu waama isii arsee saadaanillee waa hedduu mari'annee waan walii jennee inshaallaa isiniif ibsina. Gaafa rakkoo ijoollee dhuftee fudhatte ammallee ijoollee dubbisuu barbaada fudhachuu barbaada jennaan ijoollee fudhadhaa jette nuti ijoollee qofaa miti kan barbaannu isillee waliin barbaanna kottuu mana keessatti deebi'i jennaan. Hindiddee fatiyaa wajjii waa wajjii naasa wanni qabani fatiyaan as keessatti dhiyaasaniif ibsitu bal'inaan jechuudha. Anaaf saadaan hedduullee hojii haasofne garuu ammaan tana silaa wajjiinillee ni gallaa jenneeti maaliif dubbii dhugaadhaa dubbii waldhabbii jaarsaaf jaarti namaatu baree akkasii fixaa jechuu fayyaa dhiirumaatu baree fixee isis ni galchaa garuu ayyama duraan mana kiyyalee dha'inii akkas dubbii finnee galchina jenneeti. Warra arabaatu hanga jiinni kee guutamu jiinni waa xiqqoo hafe amma baatiin walakkaa jirra hanga dhumu hin baatu jaanii dhorkanii mana arabaa jechuun ni beektanii namu akkasi yoo guyyaan hin dhumin siin gaddiisanii akkasitti wal taanee wal mari'annee ammaa fi ijoollee fuudhaa galchaa jette yeroo jiin dhume immoo fuunee akkasitti dubbii fixanii dhiirtii mana deebisu ta'an rakkoo cimtullee isaan jidduu hin jirtu waamu takka takka waan isin mufachiisaa jira sanillee yeroo san. Kanuma barru ta'a inshaallah waan isin naan jettu kanuma ga'a.
Tolega daawwattoota hordoftoota keenyaa wanni isin irraa dhageesses kana fakkaata. Ammoo booda yoo YouTube dhiiste malee hin galuu sanu. San waa'ee kanallee hin dubbanne garuu muuffannaan tokko tokko isin bira ni jirti. San ammaaf dubbachuu hin danda'an yeroo isin dhufte dubbina abbaa biratti tolti. Yeroo isin dhufte isinis simannaa san dhiiste dubbii san ilaalamtee fi baranii fi akkasitti. San waan maanguddoon xumurtuu ta'a garuu diddaan qabdu isin harka illee nun darbine alhamdulillah. Diddaan qabdu sa'aataan hedduu amma gara laaffattee jirti. Ni galaa abdii narra kaayee jettee akkuma abda dutu waada naa seenteeti adda baane. Waada seentu malee silaa ilmaan kanaa naan kennitu. Ilmaan kanaa silaa abbaa bira deebisiin jettu. Garuu isinis waan murteeffatte harka akkanaan darbinees ni beekaa na abdachiisee jirti. Rabbi si haa kabajuun na kabajee hedduu waa hedduu na wajji haasoyne. Alhamdulillah ilmaan galchee abbaa biratti akkas isinillee silaa gabaatee si hojiillee haasoo mijooyinee fi inshaallah namni ni araa agartee dhalaanis zimufatte hanga badiisan harkamuu fi hin ayyamtu badiisan ni harkanii fi warra biyyee. Tun rakkoon godina kana inshaallah. Kalaas kun maa miti ilmaan silaaba fuutee warra arabaa hin taa'u dandeessu. Ni jinqane mucaan kun baa ittiin dhiisu dalaguu. Eegaa ijoollee rakkoo mana kanatti deemtee waa hunda balleessiti. Ittiin dhiisanii. Kanaafuu aramni waan akkasiisan jaalattu ijoollee firra as deebisuu baay'ee tolchite. Ammashii isin jidduu nageenyi bu'ee nageenyaan jiraattanii maatii akkuma duraanii maatii jaallaatti maatii bultii teessan gammachuu bareedduu san oofachuu barbaadna nuti illee akkasii gammanna inshaallah yeroo dhiyootti saadaan mana si deebite ilmaan si keessa bultii si keessa akka deebitu abdiin qabaan. Isinillee baay'ee takka isin jaalanna irra deddeebiidhaan isin galatoonfachuun barbaada. Shoora olaanaa warri taphate isinillee galchuudhaaf bilbila isinirraa fudhatanii yeroo baay'ee itti bilbilanii. Wantootii gara manaa keessa deebi ijoollee kana keessa deebi waa hundaa'u siif goonaa jechaa turanii. Dhugaadha. Naayintee waa hunda naayintee saadaa. Akkas daawwattoota keenyaa hedduu warra komentiidhaan viidiyoo gadhiifamte takka irratti saadaa amma ilmaan biraa fuutanii saadaan haftee jechuu miti. Amma ilmaan fuudhuun keenya saadaan galuu diddeemiti. Saadaan ni galti abdii qaba akka galtu inshaallah isinis ni galti abdaddaa. Booda saadaa diddeenaan hin jiinii naan jaan beektu komentiirra saadaan ayyamte jennaan booda diddeen jiinii hin diddu waadallee naqeetu hin jira inshaallah hin diddu saadaan kagaltu ni galchi akka galtus abdiin qabaan. Tokkoffa irratti dheengadda dhuftee ijoollee isitti na fudhattee deemuunis hedduu akka bareeda garuu mucattii sanitti osoo hin dubbatin. Dhugaadha. Yaa'ii tokko mana kanatti hin uumin ijoollee isii fudhattee. Anillee aareen ture dhugaa rabbi dubbachuuf guyyaa isin ijoollee fuuteessan hedduu mufadde maaliif guyyaa nuti itti bilbillee koottu ilmaan kee keessan deebi'e guyyaa jenneensan diddeeti har'aan tana duuba dhufte ilmaan san fudhachuuf haala xiqqoo na mufachiise garuu rakkoo qabu haadha kan fudhatteessi akkasumatti nuti yeruma saniif aarree homaa rakkoon qabu. Isin itti himuu turte. Hawaasa hin jirreef takkaawuu bahar laaluu. Laa guyyaa duraa bara itti bilbilli ati quban qabdu yaaddoon qabame kootu ilmaan kee keessa taa'e tasliimillee ni fudha mana keenya ni geessaa jeeni san nu diddeeti guyyaatti aanuma dhuftee fudhatte garaan daddabee dhuftee fudhachuu malaa garuu tolchite inillee hin balleessine haa galatoomtu. Sagalee isiittillee daawwadhee ture. Sagalee dhageesse. Atummaan mana keessa taa'ee mana kiyya kanaa yoo waa badan siin gaafadha. Ka jettu nu dhagee. Ittiin buune garuu. Alaa kun laaluun isaa amma gammachuun teenya maatiintu waliin deebitee. Yaadunis bahee alhamdulillah maatiinsaa ilmaansaas keessa ilmaansaas dhufanii fi ammas jaartumaatu saadaatu waafee saadaan turte maatiin kun waliin deebiin nageenyaan jiraachuudha. Gammachuun teenya. Inshaallah sanis guyyuma dhiyootti ni taati jeetin abdii qaba. San inshaallah guyyuma biraatti deebina. Tolee gaa daawwattoota hordoftoota keenyaa ijoollees qabannee manatti deebinee haati layyaanis dhufu jirti jetti fatiyaani yoo fayyadamte fatiyaani ana jajjabeessuudhaaf jetti. Laa jajjabeessanii ani waadaa daawwattootaaf seenetti hin jiraanii beektaa. Daawwattoonni haadha manaa yaaddoo galchaa jechuu jiranii wajji haasee dhaqqalee abdiillee ni hin qabaa akka galtu akka deebitu manasitti kan jajjabeessaa otoo ta'e waamuu dhugaati. Inni leen duraan beektee ni hin fuudha jettiin ka'e.
anu sila hamati ni fura jatami anu sila saadan yero mekan kada deba atta bilbilan bilble fe video le mare bakke hojille daketin dubisen ture abaten arkana derbite ture saada kalas ni fuda mi anha sifu sajetin muradde ture anis fuda na tu sifu sajetin muradde ture garu saada kanu manu kai sar garten sia amma gara la fatte ifke se devite jirti fuda sakano tira oliat saaduma jartin te saaduma سعد ما شاء الله حاريات سيفوسنا اسمه منا سيديبسنا اكمي تارون نوبس تري ني اروم سنيبر ني اروم سن ركون كاوتا سن اكمي دنداوتا تاني يد كيسن كومنت نيمسا اكم دتنيو اسمه منا اروم سيفو دي منا گلفته رو يانا فكات بريد اكمي جاتين دي سعد ما نكو سان گوداني بيتا اريل مان كيفيتي اسمه سن منا سيديبسنا ان شاء الله ابشر داوتوتا هودوتوتا كينيا هيدو تكا اسيني لين هيدو تكا غلطوما اسيني جنة يرد ديبيني غلطوما غلطوما اسيني تايرا وري هاد هاد منا كياتيني يرو باي هلكن جنة غويان جنة بلبلة اسي بلبلة تاني غرا منا ديبي جتنين لغات بتشور افمال غوتيسين نما ارانت انا بلبلة اسي بلبلة بورو جلان كاست كاست kana unde rahim pesin akka bilbila yero takafa tufatulle dogogora nama jalakafti samboda jalankaft amma namota ba yeda beta nama gara meqati nama heddu bilbila ana anu kaysana dufani bilbila saada na ergi jani akka se kize bilbila gara ergu whatsapp ingaftu jani sinimo beka whatsapp shabaka rabate wanti jetti mani nama heddu dararu jira saati namni interneti gubandire interneti banat malif nama na darara ni beti akka namni dawale namni kun وانت جو غرو سنون دي اما دبري ان شاء الله يسيني سيف كيس التيبتي واهم دا اگر تيجرتي مالف نمي جيه سا ديگوتو على المان سابر على جراتون جاچون وان تباميتي جيه سا ديگيسي جت سادا اكاسي اممو ان شاء الله ربين واللي ربين اسم لافسي ربين لافسي تاكالي كمان اللافة اللي انجرتو اي دا وطوتا هردفتا تكينا جولين من برو ساتيس اسي غندا سانيميتي بيتنتي مني برونسا اكا ماشينيا نما كنني مره برونسا تقرا تقوتي نما في جيرنسن بيكنتي نجيرو وغا يغتيتما مره برونسا سنرا تمورتي كان دبرت يو مون تمورت وغا كان بلاش تيجت وغا بركان رتي وغا كان رتي يلقب سنيكو فامتي امس موجان كون هدو عمل باتي عمل برسيستي جيرت سي ملي هادنيو امبيكو ني dige dabe isinu kotu da rafu dige tesu matika kan mari hoji sitindisu gandara ba gan dan dia hoji jira isa kabate hoji chun dan desu edu chike arra gamacha adda ka ban lefno ma sha Allah baya kokol fejira sai abu akasi dawata takenya kono ma sha Allah jolle yado ilma abasani fir debite abanille gamachu kaba alhamdulillah rabbil alamin esinne galato ma warri dura kachu jote yo jolene biran jiran be tani gamachu kabu akame gamachu jolene barate bar jolene amma iddu mana kana fisa kopak jebulu juru kan wanta kula tintol amma malif ji jese digutu akahada akabatate soji woji jiratu jirta sanuma fu sitintolu du gadani be nanamui garu warre duwai goru jirtani warri كغافچو جرتاني ارلي گمدا گمچون دنيي گمچتي سني كنو ان شاء الله باذن الله دعاين تي سنتاتي دا وتو تكنيا غلطو ما الفادا توله گادا وتو تا هودوبتو تكنيا هاتي منكيا مين گلجتت فتيت واون دهم تي درتي گلو دمتي كنافو ابديدان اسنيلن نو يگدا سنين جننا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته باي باي